Nuuf halaal, nuuf halaal. في السفينة من الغرق الذي عم، وسلم موسى من طغيان فرعون ونجاه من اليم. لا يخيب من قصد بابه وأم، ولا يخاف من رجا ثوابه ولا يهتم. إله له الفضل إذا أنعم أتم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، النبي الهادي، خير من حضر النوادي وأبر من ركب الكوادي وفاق الليوث العوادي. قرن الله ذكره بذكره على لسان كل ذاكر، وشرفت برسالته المنائر والمنابر. بعث ومعلم طريق الإيمان قد عفا ونوره خبا، فأنار وشيد ما عفا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا، أحيي هذه الوجوه النيرة التي نحسبها برة خيرة، وعلى رأسهم فضيلة الدعاة والدكاترة، كفضيلة الشيخ الدكتور جبريل قمر حفظه الله ورعاه، وكذلك فضيلة الشيخ الداعية المعروف الذي ذاع صيته في كل مكان، شيخنا وحبيب جميع الناس كما نظنه، الشيخ أمين إبرو، ومن رافقهم في هذا اليوم المبارك الذي عقد بمناسبة افتتاح الوسائط المتعددة أو ما نسميه multimedia. وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. علوتم العليا فكنتم أولا، والأولون من الرجال قلائل. وزهت بجمعكم السرات، وغردت وترنمت نجد وغنى الساحل. حبنا إياكم لما يعد سرا، وكيف وكل عين تنطق بمحبة الله العلي. نحبكم حبا على جنبات قلوبنا يخفق، ولكل فرد في الفؤاد مكانكم ما ضاق عنه القلب وهو الضيق. أهلا وسهلا. الله أكبر، تكبير. Gabaabinaan ani wanti as na baasaniif anaa dhufu jedhii na fakkaata malee, osoo namni akka sheekota keenna, Sheekh Amiin Ibroo, nama namni dhufa isaaniitiif bakka maraa dhufe, ka isaantu dhufaa dhageennaan ka manatti hafellee karaa jiru, akkasuma sheeka keenna Dr. Jibriil Qamar, nama maqaa beekuuf ka maqaan beeynes hedduun as jiran, isin warri biyyaa namoota kanaan anaa dhufu jedhaa nuun jedhan na fakkaata. Irra deddeebi'ee anaa dhufu jedhaa. Isin maal jettan? Mee takbiiraan. Kanaaf anaa dhufu isiniin jenne. Dacwaa irraa ergaa qabattanii dhuftan, siinqii nuu guduunfuu barbaaddan, tolchaa nuu guduunfaa, dargaggeessa kennaa nuu dhaamaa yoo jedhu, waan naa kenname irraa gahee dargaggeessaa kam dubbadhaa, kamin dhiisaa, eessaan jalqaba, eessa geessa yoo jedhu, wareegama kafaluu keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dargaggeessa kana kheyrii naa dhaama, qalbiin isaanii laaftuudha, haqa fudhatitti dhihoo jiranii baabu. Dargaggeessi naan walii galeet jaarsonni baay'een na didde ergaan dhufeen tana jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessi mataa gurraachaa kun ummata tokkoof abdiidha, hamileedha. Ummanni dargaggeessi kheyriin ummata hin kajeelamtu, wanni takka wanni achi booda kajeelamu hin jiru. Wakadhalika fil qiyaada, hooggansa keessatti Rasuulli ummata barsiisuudhaaf Usaamatu ibnu Zayd, hibbu Rasuulillaahi wa ibnu hibbi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, Usaamaa ilma Zaydi, jaalallee Rasuulaa ilma jaalallee Rasuulaa kan ta'e, waggaa 17tti hoogganaa godhan. Haga namni munaafiqaa tokko tokko maal jedhanii, mucaa xiqqaa kana Abubakrii fi Umariin fa irra kaayan, lakki, Rasuul nama kana angoo kenneef kanarraan fuudhu, innahu la bil angoo haqa godhataa jedhaniit angoo kennaniif. Osoo ergaan sun bakka hin gahin Rasuulli akhiraa deeman. Eegasi Abubakri itti aanee jennaan. Mee dubbiin xiqqoo nu haa tasgabbaa'u, mucaa kana aangoo Rasuulli kennaniif kana irraa fuudhi jennaan, wallaahi ani alaabaa Rasuulli hidhen hiiku, wanni fedhe haa galu malee, yunaffaru jeyshu Usaama, waraanni Usaamaan deemuun kun bakka gahaa jedhe. Haala saniin deemee gaggeesseet naannoo warra Mu'taa, ka gaafa Zayd ibnu Haarisaa itti ajjeefame, ka gaafa Ja'far itti ajjeefame, ka gaafa Abdullah ibnu Rawahaa itti ajjeefame san dhaqeet cabseet nasriidhaan biyya sanii gale. Wahaadhihi aydan qiyaada. Dargaggeessi kallattii hundaan gara biznasaa yoo deebite isatu hojjata, gara barnootaa yoo deebi'e isa barata. Dargaggeessi waa baay'ee hojjata, waa baay'ee dalaga. Yaa dargaggeessa, dargaggeessi gama barnootaa yoo fudhattan barnootaan isatu alaabaa qabatee deemaa ture. Obboleeyyan dargaggeessa, ijoollee shabaaba, yeroo kana barumsatu laafee jira, nashaaxa baay'ata, namni qaamni isaa duubaan ijaaramee guutee keessi isaa duwwaa. لا يطلب الإنسان بعد بلوغه سوى العلم ثم المال والخرد الفضل. Namni yoo dargaggoome, umrii dargaggummaa yoo gahe, waa sadi tanaan isinii xumura. ولا يطلب الإنسان, ilmi namaa waa hin barbaadu eega balla sadii malee. Sadiin san keessaa tokko maali? العلم, barnoota, ثم المال, qabeenya, eegasii maatii horachuudha jedhan. فإن يبتدئ بالعلم, yoo barnootaan jalqabe, نالهما فاز بما يهواه واعتز وافتضل, horiillee ni argata, maatiillee gaarii horata, isiilleen dargaggeessa gaarii argata. Adada qualityn namaa dabalaa deemuun namni sun barbaadamuun isaa dabalaa jechuu. Adada barnootatti ati umrii dheeraa fixxeen, بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي ترى تنام ليلا وذلك يعني أضعت عمرك في طلب المحال أو كما قال. Namni tokko doktora yoo ta'e, waggaa 7 barnoota fixee, waggaa 7 san booda isatu barbaadamaa, mucattii akkamii isaa kenninaa jedhanii isa barbaadan. Gaafa qualityn kee gadi bu'aa deeme ammoo situ waa barbaada. Kanaaf namni barnootaan jalqabe horiillee ni argata, maatii gaarii argataa jedhan. فإن يبتدئ بالعلم بالمال, qabeenyaa yoo jalqabe ammoo jahliin isa dhaalti, duniyaa faana ammoo maatii argatuu ni danda'a jedhan. وإن يبتدئ بالخرد, kana dhiisee akka amma dargaggeessaaf dargaggeessi keenya itti jiran kanaa miti jedhee, isiin illee isa barbaadu, inni illee isii barbaadutti osoo bakka hin gahin yoo deebi'an ammoo, يفقدهما معا ويبقى على عول, isii illee ni dhaba, ilmi illee ni dhaba, duniyaa illee ni dhaba, boo'ichatti hafaa jedhan. Waa tokkon dogoggorina. Aalamni kun, aalamni addunyaa irra jiru kun, warroonni har'a addunyaa irratti afoo jiran kun hundi isaanii barnootaan dursan. Jalqabni barnoota, eegasii teeknoolojii guddachuun, qabeenyaan guddachuun itti aana. Har'a nisbaan waa dubbisuudha yookiin ammoo نسبة القراءة في العالم, addunyaa keessatti Afrikaan kun torbanis sa'a meeqa dubbisa, guyyaa sa'a meeqa dubbisa yoo jette, zeeroo gad jira dubbisni isaanii. Awurooppaa fi Ameerikaa har'a fiilmii fi waan garagaraa as erganii nu shaagalan kana yoo hubatte ammoo, jarri kun baay'ee dubbisan. Nama waggaatti sa'atii guyyaa meeqa dubbisu jira, ka guyyaa meeqa dubbisu jira. Dargaggeessi keenya har'a waan baratu, waan dubbisu. Kanaaf barnoonni jalqaba yoo ta'e qofa guddinni biraa isa hordofaa jechu. Kana akkasin naa qabattanii, kana hagana yoo jedhe, yeroolleen bakkilleen namoonni aan afoo dhaabadhes hagana caala haasa'uunaan eeyyamuu. وبهذا القدر أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nuuf halaal, nuuf halaal.